Eenyu eenyu siin jedhan eenyuun bakka buuta eenyummaa kee himattee akkamiin mul'atta ati eenyuun miti garuu eenyu mala teessoon kee uummata sadarkaa kees gubbaa ol uumama addaati kennaa waaqni nu badhaase eenyummaa kee kan wallaale eenyummaa isaa qoraase malee ati gaafa dhalatte duuteetta namummaa addunyaa maraatti siida ibsituun aantummaa ati mee dhaloota kan qabu dhalatee dhabame barbaachaan si dhabnus sumaanii addunyaan kan marfame dhala namaa hundaaf ofirraa kan quuqamu amma yoo barbaadame meeqadha kan argamu hundumtuu garaasaa fi of gurguree jiraata albaadeessa ta'e uummata isaa jiraata mana murtii seenee amma fedhe muraa gaafa barbaadu immoo tiraaktii jedhamu shaampaanii irratti una qe'een isa nyaachisu humaan qabu ona sabbata dabuugee borsaasaa guuttata ofii isaatii mormuu seenee jedha anatu siin jiraata garuu nu hin jiru nu ishis hin jiraanne kanumti akka keetiitu takkaanuu dhalan atumti kun eenyu jedhee gaafan of gaafadhu namni martiyyuu narraa dheessa deebisee margadhu edaa ati waaqa bifa namaa foon uffatee dhufe qabsaa'aa Oromoo isa seenaasa darbaan lufee nu jecha jiraatee jiruu isaarraa kufe takkaa guyyaa tokko ofii kee hin jiraanne ofii kee miidhamtus takka hin jennu miidhamas hin dhiisne inuma miidhamta hidhaadhaaf reebicha inuma obaafamta atoo isaan guutuu nuufoo jiraata miidhamni keetii yoomsitti mul'ata ati mee gootaa olii isa sabaa jiraatu amantii fi gosa namaan yaadni kee hin fo'atu mirga cunqurfamaa falkanii guyyaa lallabda golee miidhamtootaa keessa
fuudha oliif gadi labda. Siidaan kee dhabamuus onnee uummataa keessa jira. Bakka ati hin jirretti uummanni waa'ee kee hin jira. Ati kun dhalootaaf jiraata. Labata dagaagsuuf addunyaa jijjiiruuf nuun immoo nu warraaqsuuf. Gantumaati garaa eenyuun akka taate hin beektu. Inni dantaa argateeti kan inni akkas dubbatu. Qabsoon isaa maalirraa argatanii innooti du'eeraa maaliin argatanii jetteetu dudubbatti. Safara eenyummaa isheen siin immoo safarti. Inni maal jedhanii gaafa naannoo gaafatan deebii jalarraa dhabus ana biraas deebiin argatan. Gaafa waa'ee kee dubbadhu nadeessu akka maataa. Ani saarii kiyyaa dhagaa duukaa darbataa inni gootaa isaan jirtaa jedheetan harka koo facaasaa ija koo babaasaa maraataa fakkaadhee waa'ee kee lallaba. Tariitii jedheetan dhaloonni gaaf tokko na jalaa qaba. Akka nadhii gammadaa akka baqqalaa dawaanoo atootii dhalootaa fi si qofa dawaanoo sagalee kee achuutti baaftee quuqama garaa keenya addunyaa beeksiftee miidhamtanitti nuun jette miidhama keenya nuti hin barre. Otuma barreeffuu akka itti dubbatan nutooti hin agarre. Ati garuu waan akka muka boqqolloo harka kee qabattee alii kokkolfaa alii fuula buuraa afaanitti obbuttee alii maalan jira jette. Gaafa maaliin jira jette nuti sirba seenee si duukaa shubbisnee itti dhugnee ittiin taphannee biraa dubbiin sun ifaa miti gaafa sonuuf hin galle. Galaatu jira gaafa jettu galaan sun akka gaaraa guddachuusaa yoo nuti yoo barre hooqaa rifeensa micciiraa nuti bo'uu keenyatti galle. Eeyyoo jedhe baroodu kaa waltaalaa jedhe gaafa diinaa yoodu nutis karaatti baanee eeginee caraannee inni kaan hidhannoon diina faa waraanee silmi seene xuuxu ofirraa ariine. Nuti silmi qaama seene edaa isin
nuuf yaadde jireenya nuu marsee. Duubaan dhuftee jirraa nuun jette gaafa dhalli keenya gabbatu. Eessa jirtu immoo nuun jettee gaafa Finfinnee sanaa ta'u. Boolee jedhaa jette. Nuti bakka jirru yoo wallaalle 4 kiiloo jirra jedhaa jette. Akka nuti galma seenee. Ooltee bultee sabni koo dinagdeen jijjiiramuudhaa qaba gaafati jettu. Takkii ofirraa ari'uu keenya gaafa nutti himtu. Dabuudhas nyaattee injiraan ni maxxantu. Egaa isii saba keessaati. Isin saba gurgurtu. Si'inis ni galaafatti. Ofii immoo si haammataa. Egaa harki jaraa sun bineensaan mar'ata. Gaafa maalan jira jettu. Gaafa jirra jettu. Nuti si faana turre. Amma immoo eenyu faana baala immoo hiriiru. Utoo burjaajoonnee gara kamiin goru. Gaafa nuti jennu edaa egeraan kee keetu dubbataa. Kaayyoo ganamaa sana ol fuudhee dubbata. Kanaaf qabsaa'uudhaan kaayyoo keenya hin dhuma. Oromiyaa bilisoomsina jenneerra dubbii dhuma. Aceekoo Hacaaluu Hundeessaa. Ati yoo onnee keessa bara baqatteessa. Siinaan Hussein. YouTube kana subscribe godhaa.